Said ulfaadhu ulfaadhu. Risiitii kun risiitii as keessa jira amma naa erge. Galeera already. Maqaa Yaadiin risiitii. Birrii 2000, birrii 2000 doctor. 2000 doctor. Aboo 2000 maal waan abbaan erge si dubbifne ree maal si godha? Laa maal 2000 jenne gammaduufi. Doolaara moo birriidha? Dooktar nuti illee bara doraa 200 kaash galchinee jira jiru faamiliin billaachaa galchee bara. Uummata keenya salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namoota 3000tu jira. Nama 3000 kabiraanuu fidaati. Ajandaan nama tokko uummata sanarraa qabame nama 30,000 nuu waameeti. Ajandaan warri nama qabatee ta'a jedhame as jira hundisaa. Meerree uummanni eessa jira asuma dhuguma. Hai. Ajandaan nama tokko warra kaan irraa qabameetiif nama 30,000 fi 20,000 wayii ta'a turtani. Sheer godhaa sheemiidha kun. Uummata keenya buqqee jara keenya. Jabaadhaa sheer godhaa. Nama mana banate guutuu nu waama. Birrii 1000 illee haa ta'u hirmaadhaa. Uummatatu buqqee isiniin jedhame jabaadhaa please. Hai. Amma utuu mana banadhe nama 3000 qabadhe nan ta'a. Hundi keessan sheer godhaa. Nama mana banate immoo nuu cufaa jedhaani. Birrii 1000 tokko namni 3000 yoo kenne birrii guddaadha. Jabaadhaati waan dandeessan hirmaadhaa. Waan dandeessan godhaa. Wallaahi laazim nan qaanfataa kana keessa taa'u an. Doktorri amma nama Chaayinaatti waggaa 27 barateettan. Bataaf. 2000 kan inni jedhe si wallaalle. Kamiifuu waan dandeenyu irraa anis birrii 10,000 nan galchaa. Risiitii doktora. Jiraatu kun warra seensise maal goona ree nutti himani waan nutti ergan. 10,000 nan galchaa sheer godhaa. Mubaarak Akkasitti Musammaa 10,000 birrii 10,000 mi Birrii kuma Mubaarak. kudhan na galmeessaati. Bor doktoratti nan ergaa birrii 10,000 maxxansu. Guutuu kana ee jiru hundi isaanii takka takka 10,000 nurra lakkaawa. 10,000 10 waan dandeenyu tokko Eewa. tokko Ana lamas asii jabaadhaa qabee. makkii ibsa. Mee jabaadhaa yoo faamilii Miidiyaa qabaanne kanarra umrii keenya waan dandeessan. Maqaa faamilii Mubaarakiin 10,000. Qoy qoy haa dhumu ka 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 maakiin dhumne. Ibsa. Assalamu alaikum. Ani dubbadhee gadi uumee takka. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eegaa yeroo takka. Dubbadhu Sabrina. Sabrisha. Ayyaa ani kama 20,000 galcha maqaa faamilii maakitiin. Maqaa maakiitiin 20,000 jette. Ee Galatoomii. Thank you. ayyaa shimaksha jiraadhu. Waan biraa jiraachuu mala. Kun waan biraati. Umma akka ummataatti garuu waan dandeenyu ummata keenya buqqeef qabeenya jaraarraa buqqaan silaa akka ummanni Harargee yeroo buqqa'u sanatti warruma ummata Harargee buqqisetiyyuu ammas achiin naannee ummata kana madda walaaburraa qeef qabeenya jaraarraa buqqise waan ta'eef silaa akka Itoophiyaatti akka Itoophiyaa o'ee gargaarsa goone sanayyi gandi hundiyyuu hirmaatee gargaarsa gochuu qaba. Kan kaleessa ummata Harargee buqqises ummatuma kana. Kan buqqeessu ummata Oromooti. Kan hadhaasiin naannee ummata buqqises ummatuma kana ummata Somaaleeti. Isinii galee gar tokkoon karaa mootummaatiin isin jira buqqeensi kan jedhu hin jira. Asiinis immoo liyyuu haayilii Somaaleetu olitti seenee jedhan. Kanaaf sheer godhaatii waan dandeessan immoo godhaa nu agarsiisaa jabaadhaa meeme. Galatoomii Mubaarak galatoomii. Hikmaa dubbisa yeroo takka Mubaarakitti deebita. Dhiifama isin afaan illee dubbadheeti. Sagantaan ka maakiitii deemu jira sirriitti beekta. Waan kana wal jala oofnaa maakii asin nu deebisaati nuti haasawa keenyaa fi qeeqa mootummaatii fi dhumarratti hunda raggaxxaa keenyaa asitti deebina. Dhiifama illee dhiifama wajjin. عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. أنا اللي مقام أكشاتني قشيكم وكل شيء من قلبي إن شاء الله. Maqaa maakishaatiin Hikmaa Hikmaa eenyu jedhe Hikmaa Ibrahim. Faamiliin billaachaa guruppii irra teelegiraama isiniif hin banaa achirra risiitii galchitanaa hundi keessanuu. إن شاء الله. Akkaawuntii maqaa isaa Saabee 70 kan jedhu 1026 jedhee barreessaara dhaggeeffadhaa. Namni Saabee jedhamu 1026 jedhee barreessaara. Namni immoo Boorii jedhamu 1060 jedhee barreessaara. Akkaawuntii lama Ol seenanii haa ol seenanii. lama akkaawuntii. Kunoo. Hello, hello, mube, mube. Yeroo tokko isin martinuu carraa naa kennaa na dhageeffadhaa. Waan ajaa'ibaatiin qabadhee isinii dhufe bootaa sadi bakka sadi naa kennaati. Jamaal Godii akkasumatti turi bakka lama itti naa dabalaati. Iluu naa yaamaa. Oromoon hundi waan ajaa'ibaa dhageettanii yeroo tokko iluuf gurra kenna sagantaa keessan hundi keessanuu akkasuma qabadhaa na dhageeffadhaa isin jechuu fi tokko bakka kiyya kana Namni tokko eenyu nu jala abbammaan abdii nu jala bu'ee jalaa taa'u abbamaa abdiitii. Jala bu'a. Okay. Bakka lama barbaanna. Takka bakka iluuti, takka bakka lama barbaanna. Gurra keessan qofa guri gurra gurra dhaggeeffadha waan takkatti wittisinaa. Jamaal akkaawuntii lamman kan addaan naa baasaa dhiifamaa wajjin akka namni hin Adda burjaajomu. baasa. Okay, adda baasa Mubarak, thank you. Adda baasa ayyaa. Sirriidha kun lamman. Abbo Jamaal laal akkaawwantii Kabooriin barreessaa jiru sirri. Maaki. Eluun sitti ergee jiraa mi taree fuusan? Kabooriin barreessaa jiru sirri. No qoy. Yes, kabooriin barreessaa jiru. Eluun sitti Hin ergine Hin mul'ata akkaawuntii gosa lama barreeffamaa jira jala keenya waliin dhahamaa jirra walitti qabuun keenya maal fayyada adda baasuun dirqama. Kunoo. Mubeetti ergaa, mubeetti ergaa, ilu qoy, mubee na dhagayi, mubee, mubee. Iluun sitti haa ergu keessaan akkaawwantii kasirraa eessan akkasumatti nuu mul'isa. Akkaawwantii kaawwan jala kaansal godhaa deemu. Na dhageeffadhaa hundi keessanii. Haga sagantaan iluu dhumutti Oromoo waan ajaa'ibaa dhageessanii. Si baasa barsi adaba balleessi. Maakii sii miti, maayii sii miti, sii miti mubee. Mubee. Bahu yoo niyyaa qabaatte malee duuban kaayirate. Mubee. Haga sagantaan iluu kuni gurra isin seenutti wanta kan dubbatina iluu bakka gasiidhiisa yoo seente yaamadhu akkaataa waliin jenne sanitti namoota. Nama lama barbaadda eebbisa. Nama lama barbaadda iluu malee. Taa'e Jamaal taa'e asuma. Mubaarak si ergee jira akkaawuntii buballaale. Innaa jedduun faamilii billaachaa kan nu aarsee jira jedduun seenna. Maakiin irra mana marra'aa jirti. Daanoo akkana mana sirra tiktook irra oolla nama maraa guurattee fitteeti. Amma achi billaacha ta'uuf qophii xumurree jirra nullee inshaalla. Warri ani si waamu kunniin koottaa seenaati waan kenna arjooma Jamaal asumarra jira Eliyaas Boonsaa tokkicho yoo jiraatte iyyala. Awwal yoo jiraatte G Power yoo jiraatte Maddaa Ahmad Maddaadha maqaan Ahmadii ammallee Maddaa Ammaar. Namni saddeetii kunniin koottaa seenaati waan arjoomtan arjooma iyyala jiraannaan ummata sanniin galcha. Koottaa dafaa dafaa. Nama saddeetiin kunniin seena. Jeddummaa faamiliin billaachaa obsa itti deebitanii nama saddeettan kanneen fidne achi booda gara Takkaan haa seenan. billaachaatti deebina. Jamaal ofumarraa jalqabni du'aayii si haa godhanii Jamaaliin jalqabne Jamaal godiitiin du'aayii si haa godhanii warri kun dhufu. Ayyee ani akka kiyyatti Raa gabbuunu kanam saddeettan kanarraa akkamitti? Taa'anii gaa. Takkaan seenan akkuma akkuma keessa seenan sani. Ani bu'ee jira warriin kanan isin kenne du'aayii godhaaf jechuu barbaadeeti. Sheerri adillee dhufeera. Egarii walitti deebina ganaadha kun amma xiqqoo tuttuqaadha. Warroonni dubbisuu barbaadan keessaa. Buunee deebina barbaadan. Anatu bu'aa taa'e. Mini maal sammaani ijoollee maqaa nutti waamte hin beekne duraanuu maal mee maal kennan? Haa seenanii kennani ani maqaan dha'u isaan Maqaa isaanii dha'ee seenan. Obsa. Obsa ani ofirraa eegalaa anirraa eegalaa ani akka Jamaal Godiititti anaa fi Nasruddiin Poortilaand irraa $500. Maasha Allah. Anis asumarratti Iliyaas Boonsaatii $500 Maayitti anattu ergaa. Hayyee turtii gaarii siif haa ta'u. Galatoomaa hundinuu. Rabbi sinaa milkeessu rabbi duniyaa dhuma qabu sirriitti kennu. Rabbi sinaa milkeessu guddoo rabbi sinaa. Galchi galchi warra hafe. Warra hafe. Madda barreessi kabiraa madda malee nu jette. Madda ayyala jirtaa? Hamartiin $1,000 jette. Maasha Allah maasha Allah. Rabbi Rabbi si haa milkeessu. Galcha amartii amartii galchaa ol amartii galchaa. Warroonni waamne ayyala horaattan koottaa seena. Amartiin hin dubbattu hin seentillee hin dubbattu. Okay, ka isiin ni barreessa jechuudha. $1,000 ka isiin ni barreessa. Amartii rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu. Kabiraa another madda ammeeti. Baabaa ililii tokko darbaa ijoollee warra doolaara guddaa gadhiisaa jiru kana du'aa gootani. Okay, anatu yaama ijoollee sanii maddaa. Okay, yeroo takka naa obsaame maddaa yoo jiraate tokko barreeffadhu akkasuma ammallee maddaa kuunillee barreeffadhu tokkichoon yoo jiraate tokko barreeffadhu. Okay, maddaan seenee jira. Hayyee. Rofi xariqaata Zabeesti nama jedhamu $500 jedhaa jira ol galchaa warri moodii tana qabdan. Zabeesti. Hayyee anillee $1,000 godhee jira qara 500 jedhee $1,000. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Waan gootan madarakii gadhaadhiisu. Takkitti waa isinitti Jamaaliin dhaamadhaa. bilookii godha yoo doolaara kumaa guute malee jamaaliin bilookii godha. Ila waan jedhu takkitti waa isinitti dhaamadhaa. Namoota hin eegina namni hifateetini yaa'aa jira hin argaa. Kama maayikii maayii callaa hin eeg maayikii isii callaa hin eegina warri nama dhibiitiin illee kennuu danda'u dafee iddoo haa bu'u because namni hifateetini yaa'aa jira argaa jira waan sanii kanaafuu namuu tokko callaa yeroo ittiin dheeressinaa abbaan danda'e idduudhaan seeneetini maqaa ibaluutiin illee hin kenne ka jedhu yoo argame akkasitti idduu buusa namoonni because hifateetini wal jalaa waan deemuufi fakkeenya irraa yoo amma doktorri kenna namni isaa jedhee maqaa isaatiin kennu yoo jira taa'ee taa'eetiin hin ba'uun ni mala. Kanaafuu iddoo iddoo buusaa jechuu barbaadeeti galatoomaa ani 1000 godhee jira jechuu. Maasha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Asirratti carraa naa kennaa. Nama qeerroo Oromiyaa jedhu ol galchaa nama qeerroo Oromiyaa tokko tokko barreeffadhu qeerroo akkasuma tokkichoon tokko tokko barreeffadhu maddaan kunillee maddaan isa qofaa miti maddaan biriillee jira isinillee tokko tokko barreeffadha warra amma iluun nu kennee nu biraa deeme jechuudha dafa please. Keessa du'aa hin gabatina jechuudha. Tole tole haa geeffatanii fi bara. Ilu ilu deebisa Jamaal Jamaal bu'eeti amma daqiiqaa haga iluun fixatutti. Okay. Jamaal jalaa bu'i namni biraan kennina haga nam saddeetii ila na dhagaa laal nam saddeetii kuni waan isaan jedhan yoo jiraatan seenanii uummata himanii yoo hin jiraatin iluun himee isinii xumuraa agasii namni biraa dhaabbadha iluu ol deebi'i yoo jarri hin jiraatin waan jarri niyyatan himiiti xumura. Namnummaan tokko silaa nama maraatu. G-Power dhufeera. Welcome G-Power. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani karaa deemaa haraallee. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Keessa turuu hin danda'u. Keessa turuu hin danda'u karaa deemaa haraa 250 doolaara 250. جزاكم الله خير بارك الله فيك دنياتي كيس ربي بركة سيها Ganna darbi asli ganna darbi ganna darbi annoo irra jira. ما شاء الله Amartii rabbi si amal keessa amartii rabbi si amal. اي اي ما شاء الله الله اكبر الله اكبر جزاكم الله خيرا Rabbi si amal keessa amartii rabbi. Mana guddisi malee mana leenji jiru kana guddisi gista. الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله أكبر الله أكبر لا إله ربي قد سنعلم ربي قد أعلم بسم الله الرحمن الرحيم ربي أمرتي وانا تيار دي هندا ربي قد سهراب ربي قد سهراب وانا تملكوتنها ولا لما قلت والله دنيا آخرة ربي قد سهراب بسم الله الرحمن الرحيم ربي قد سهراب وانا سياد ربي هاقوتوف يا ربي وانا سياد نوقوتيف ما شاء الله تما دولارك ما كنت تسني أصلي ايه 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 مو تبراتي مو بي اسم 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 ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ربي دنيا إسي كيس بركان وكاي يا ربي دنيا إسي كيس بركان وكاي ربي عمري إسي كيس بركاها كاو دنيا إسي كيس ربي بركاها كاو فيا إسي كيس ربي بركاها كاو وانا تياد ربي سيها قوت مجتنا بسم الله الرحمن الرحيم أكما تفرستي سغلي كان كيلي رستي أدى حواسا كينك بقى إنو قمت شفتين بسم الله وان سبق ربي سرها قبو obboleessa keenya maddaa ka doolaara 1000 jedhe duniyaa isaa keessa rabbiin barakaa nu haa kaa'u yaa rabbi duniyaa isaa keessa barakaa nuu kaa'i obboleessa keenya jamaal godii ka doolaara 500 jedhe waan inni yaade yaa rabbi naa guutii fi rabbiin isa haa guutuuf akkasuma jiipoor ka doolaara 250 jedhe yaa rabbi duniyaa isaa keessa barakaa nuu kaa'i ilmaan teenna warra asirra taa'ee dadhabaattan warra hawaasa kanaa yaaddoftan haqiiqaa jechi isiniin jedhan namni waan badaa isiniin jedhe isinin maase ta'a wannummaan an yeroo dheeraa isin waliin arrabamuuf waan isin sabaa taataniif ijoollee teenya tafeemoota Minaalbaata namni amala garaagaraa qabaachuu qaba. Laakiin dhimma saba keessanii keessatti የማትደራደሩና ጀግኖች ናቸው። ጀዛኩም ላሁ ኸይረን። አወለ isinirraa jalqaba. Du'aa irra jirra mucattiin dhungatin biyya Awwala nyaata. isinirraa jalqaba. Maakii irraa jalqaba. Ibsaa irraa jalqaba. Iluun irraa jalqaba. Aslii irraa jalqaba. Mubaarakiin irraa jalqaba. Aslii Hamzaa irraa jalqaba. Jamaaliin irraa jalqaba. Maahii irraa jalqaba. Rabbiin ol isin haa fuudhu. Abbaa Abdii irraa jalqaba. Bismillaahi. Rabbiin ol isin haa fuudhu. Rabbi ol isin haa fuudhu. Bismillaahi Rabbiin ol isin haa fuudhu. Waan mucattii teenna amartii Rabbi haa dubbatu. Yaa Rabbi waan isii nu dubbatu. Obboleeyyan kiyya hadha namni nurraa hafe beeki. Guyyaan hadhaa guyyaa walirraa hafnu miti. Hundi keessanuu hatantamaan maal jennaan du'aa'ii qofa irratti illee turuu jidduudhaan fuudhaa deemnaa ammaan waan nama lamaa dhaga'uuf ta'an. Maahiin maal kennite hawaasa keenya ka madda walaabuuti. Iluun maal kenne tana lamaan dhaga'ee ka'ee ka nama saddeetaa san itti deebi'a. Maashaallah. Doolaara 2000 kenna. Na dhageettanii? Ee dhageenye maayiin $2000 jettee jirti ustaazaa du'aayi naa Allahu godhaafi. akbar. Sagaleen kiyya jiru adaaduu dadhabee. Carraan geessanii. Ee ilu dubbadhu. Ammallee waan haarawaa jira akkasii amartii Allahu kenna. akbar Allahu akbar hin dhageenne Maasha kaa. Allah. $2000 kennite maayi. Okay, maay aansine. Okay, warroon an seenu ani si waamu kunniin seenaa jechuu barbaadeeti. Seenaatii waan qabattan kennadhaa. Arsenaal Kanaadaa irraa, Sultaan Kanaadaa irraa maayin kenniteertiyyuu akkasumas jaalalloo Ameerikaa irraa Baalee haga Awustiraaliyaa eeguu eebbisa. Walirratti nama torba moo saddeetii waan ajaa'ibaa dhageettan warri kunniin seena. Ani $1000 kenneera ofirraa jalqabee jechuudha. Kuwwan illee ol duuda barreessaatii warri nu waamne kunniin koottaa seenaa. Eluu kiyya rabbi. Okay, warri iluun Maal jette? Baabaan maal ta'an? Attiin baabaa neetworkii isaaniitu biran ga'u dafee nu jennu attiin neetworkii isaanii na fakkaate. Eebbisaa jalaa bu'aa, eebbisaa jalaa. Thank you so much. Warri giiftii kennuu barbaadan giiftii manumatti kenna. Maayin hin baafti. Baariyaalii mana ol kaasa warri karaa giiftiitiin leelii kaashaappii baankii karaan ittiin qabnu haga taate haa taatu uma karaan uummata kiyya bira dhaabadha hojjetan yookiin giiftii bitamee lafaa qabaattan lolaa keessanii kennuuf loltuu teessanii kennuuf waan garaagaraatiif isin raafee keessaa qabaattan bakka keenitti waan ta'eef darbaa bira taraa jechuudhumaafi. Baabaa neetworkii keessan isin dide. Assalaamu alaikum. Anillee nin doolaara Ameerikaa 1000. Nama Masha Allah. Nama Allahu biraati akbar. Nama biraati carraa kenna. Rabbi si haa milkeessu rabbi. Kaayiroo Kaayiroo bakka buuteetii bira ibsaa. Ani maqaa maakii Kenna kaa Kaayiroo bakka bu'eetii bara. $10,000 kennee doolaara kana maqaa maakiitiin $10,000 $10,000 moo anumarraa kenne. Maqaa kiyyaanoo. Maqaa keessanii naana. Maqaa kiyyaanoo maqaa kiyyaanoo maahi. Maqaa keessanii doolaarri kumni lammataa sun maqaa keessanii naa haa ta'u sheeka. Maasha Allah, maasha Allah. Maayi maayi leenca 10 achi gubbaa kaa'e. Allahu akbar. Aanurraa bitanii. Okay. Amma jaalalloodhaa carraa kennaa jaalalloo jaalalloodhaa carraa kennaa. Assalaamu alaikum namoota jala jiraniif kasa iluun maqaa yaameef carraa kennaa. Anilleen qarshii 1000 jechuu $1000 akkasiiti. Ulfaadha galatoomaa warri kennitanis warri agartee hawaasa keessan bira dhaabbattan galata guddaa qabdu. Thank you so much. Rabbiin fayyaa fi umurii dheertuu isin haa kennu isinin jedha. Galatooma. Jalaa gabbuu Arsenaal faa jala. Thank you. Qabsaayaa ganama Arsenaal gobbaa naa giba. Arsenaal gobbaa Qabsaayaa ganamaatti waan guddaa kennuu qaba waan akka 500 5,000 tana dhaga'inaa baaba taagaa'ino. Nama lubbuu ofii saba kanaa kennaa ture Kanaadaa jira. Dhaga'inaa waan. Tole tole tole. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa isinin jedha warri asirra jirtan hundanuu kullu shabaab. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga jiraattanii isinin jedha shabaabni asirra jirtan hundinuyyuu Mubaarak soddaa akkasumas maakii Ibsa Abbaa Jaalalaa, Sheek Riyaad Jamaal Maahii fi Dr. Aslillee nageenyi Rabbi isin bira haa jiraatu warra as jala jirullee anis gama kootiin akka Arsenaal gobbaatti dooraala 1000 isiniif kennee jira isinin ja'a. Allahu akbar. Allahu akbar. Yaa sanirratti dabalataan namoota hiriyaa kiyya warra as jiran as hin dhufne maqaa hin yaamin jedhanii dooraala Masha 200 Allah. Allah. dooraala 200 itti eda'anii Allahu so akbar. dooraala 1200 isiniif galchaanii akkaawuntii irratti. Neetworkii isinii guutuu? Baaba. Ulfaadhu galatoomi Asli maal galatoomi. jetta? Kaartii isinii erguu neetworkii qabu waan kenna. Hayya hanqasii ana nagabbuusaa so dooraala 1200 isinii galchaa jechuudha achirratti. Thank you. Galatoomi Arsenaal qabadhee jira. Arsenal, Arsenal, Arsenal kiyya Rabbi barakaa si haa godhu. Rabbi duniyaa ta'e Amiin, keessa amiin, barakaa si haa kaa'u. amiin. Rabbi umrii Amiin, dheertuu si haa amiin. kennu. Kiyya bismillahir